السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين رب سبحانه وتعالى قالني أقوى الحمد لله ربي نجا ولتندي بسي خليوان جنة كتاب ربي ربي سبحانه وتعالى في سورة إبراهيم كيزت ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. هل ديرونتي قرآن خنان كربي سبحانه وتعالى جو كتاب أنزلناه كتاب قرآن قرتي أنزلناه بوفني خنا إليك قم خي قرتي جاء ربي سبحانه وتعالى رسولا لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. هل نهن نتيخ ديرو أمة خين خنا قرتي دقان قرآن خنا دكان الرائفة باسو جرمو مؤمن خين إفرا قر دكانا دي مجر مو akkuma jirutti gartee dukkana keessa jira. Su'aal gaafii ajaa'ibaati. Dhugumaan gartee ummanni kun gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuulaan kitaabun anzalnaahu ilayka kitaabun ay qur'aanun qur'aana gartee anzalnaahu buufna ilayka gama kee buuf wanni buufneef litukhrija annaasa ilma namaa akka baaftuuf من الظلمات إلى النور. دلقان تنرد دلقام تجرتي أمة دكان الرائفة باسون تنرد دلقام جرتي أمني دقان غرتي دكان الرا غرتي إفبا وجرة مو غرتي دكان مسن كيس جراني مال الرجران إيقا حال خمر رجران هل صلاة صلاة جراني صلاة صلاة جرة حرام الرافقات جرة حال خمر رجرة مو دكانو مغرتي سن كيس جر وري غرتي يا مو أكمي يا مجر وري داوا قدو أكمي داوا قدو جر داوا تنغرتي فايدة في بوا وجولي تيراني داوا قدنتنا فايدة وجه وليدا نديرو فايدة غندي خنو في وجه وليدا مو مالف نمني جيرا مودب ايه مالف نمني غرتي صلاة غرتي مسجد غوتني ما صلاة دبن صلاة خون غرتي كيزوما غرتي سومناتي في غيا جمتا قفا خنمني غرتي مسجد غرتي غوتي صلاة guyyaa kaan guyyaa torban guyyaa ja'an gartee deemaa firraa akkuma feetan ta'a masgiinni duwwaa. Masgiinni guyyaan inni guutu guyyaa jummataatii fi salaata taraawiiti. Guyyaa masgiida gartee soomanni arra ja'anirraa xiq namni. Guyyaa soomanni 15 gaggaragalee maa salaamaa nam tokko hin jiru. Idan gartee ummanni kun dukkanarraa ifa ba'ee jira. Wanni isaan dukkanarraa ifa ba'an hin jiru jechuudha. Su'aala gartee yuxrahu gaafii gartee addaa gaafii ajaa'ibaa ta gartee deebisuu dadhabne. Li'annahu maaliif yoo jette deebisaan isii takkumaa fi takka. Li'annahu du'aataa fi gartee cuftii faayidaa wajji waliidha. Ganda dhugaa dubbachuun hin jirtu. Ganda keessa jiran dhugaatti dubbachuun hin jirtu. Sinaasisa haalli. Akkasi hawaasa uumaan beekne yoo ati dhugaatti hin himin fasda' bimaa tu'mar ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jeen dhoosii himi waan gartee ajajamtee idan warra gartee gubba diddibuu fi diddibaatu hawaasa balleessa. Uummanni maal balleessa? Uummanni maal balleessa? Nama gartee dukkanarraa ifatti isaan baasuu dhabame. Quraana silaa gartee dukkanarraa ifatti isaan baasu isaan shaantaa keessa qollofaniiti guyyaa gartee jimmataa qofa qaraanii wali cufanii gaafa soomanni dhufee gartee soomanni gizee dhufee mudawwariis as bahaa imaamaninis as bahaa قرآن اللي نسبها نقرام هل نبيخ مانا مانا بيخ خمانا بيخوس تدبرن قل ويتقرأ Idan kayfa yataghayyar akkami jijjiirama ree namni kun? Akkami gartee dukkanarraa ifatti ba'a? Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adh-dhulumaati ila an-nuur. Ajaa'ib! Ajaa'iba jara keenya. Ajaa'iba addaati. Maalumaaf gartee namni salaata maa salaatuu dhabe? Namni kun haraamirraa maa fagaachuu dhabe? Namni kun gartee maa gashii hin dhiifne? Namni kun maa istii hin dhiifne? Namni kun maa waanyoo hin dhiifne? Namni kun gashii gartee nama sobuu tana maa hin dhiifne? Kawaa dalagatu maa nama sobaa? Kawaa gurguru maa nama sobaa? Ka nama bira dalagu maa nama sobaa? Ka dalayduu dalaysisu maa dalayduu tana miidhaa? Ajab! Waan si mudu beeytaati. Bar ummata raamata hin qabne kayoo dalayduun isaa burcuqqoon harkaa buutee cabxee burcuqqoo mindaa irratti warra izaabu bara. Mindaa irra warra wayita izaabu. Maa fagoo dheeytaa? Akkana arabni yoo gartee maarree cabxee gartee namarra izaabaa maali? Keeyoo sirratti ni daabu nuti ni daabnu. Nuti dalayduu haf hin goonu. Nuti dalayduu qub tokkotti hin dhaabnu. Mindaa kee irratti ni izaaba jettee irraan fuutu. Maali zulmiin tun? Laaladhu dukkana jahlii gartee na tun keessa jiru laalati. Ta rahmata hin qabne. Dukkana cillimii rahmata hin qabne. Zulumaat. Dukkana addaa. Zulmii addaa. Sigalee? Tanaaf khasi gubbaa khasi bulchu zaalima sirra kaaya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilaa qiyaami saa. Abadan ati zulmii maadaama ati illee zulmii irra jirtuun atillee warra daleeysiftu hooyruu daleeysiftu daleeyduu daleeysiftuun gartee zulmii mana keeysaa gartee zulmii daleeyduun ka gubbaa barka ajaa'ibaa zaalima gartee madooshaan mataa keessa si gadha'u sirra kaaya Rabbiilleen. Idan haadha alkitaab quraanni kun ما قال لا دي دمبو كتاب قرتي ربي سبحانه وتعالى جو وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. روح. إذا أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن نورا لا تطفأ مسابه. كيف نسان دامني قرآن إفا نسان دامني قرآن ظلمين بيني قرآن حق دبته قرآن نمني غرتي يو إسا قبتي حق أغرتي نما جدوتي حق مرتي قد وليس بالعادة وليس آداني متي غرتي مرتي قد بالقرآن. قرآنا من نهجها لا لدو منهجها منهجني أي طريق وادي خرانسا يو إسا قبتين جلا نأتيخن. سيقوله قيو إسا قبتين جلن ميدو بغرتي وكأنما قرآن نجر منجرو بيا خيسا ديرو قرآن نجرو akka gartee maawiyeen gaafa kaan gartee kasi qabee rifeensa gartee dubartii rifeensa irra dubartii gartee aartee wiigii gartee dhawattu kasi ol qabee eyna ulamaa'ukum eessa jirti boo ulamaa hin teessan hanga ja'u takka baadiyyaan teenya maaliif jirti magaalaan teenya maaliif jirti masgiinni babbareedaan kun maa duwwataa yeroo namni gartee qarshii fi shilingii qarshii takka qarshii lama godhuu malee nama tokko nama lama masgiida fiduu maa dhabe namni kun masgiida fiduu maa dhabe namni keenya maaliif jaahilli as gubbaa sigalee wani rabbi subhaanahu wa ta'ala kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adh-dhulumaati ila an-nuur ummata dukkana keessa jiru ummata yoo gartee asirra dallane ani ni kafra ani kafreewu hay akkaatiin kafarre maa sheshalataan si qabna maal sii goonoo ani nin kafra yesuusii yaammadha maarree maarree godha hay hayaboo faashina addaa gabbeeyu bara faashina adaa'ibaa zulmuun laaladhu zulumaatun dukkana nuti keessa jiru laalati hay Dantaa waan namni si godhee fi amantii maa walitti hiita. Islaamummaa fi waan namni si godhe gartee maa walitti hiita. Walimaadha. Maali boo neetworkii wali jira? Neetworkii zulmii teetii gartee ta'ati waan feete gootee akka feete laaqattee gizee namni dhukkee sirraa kaase ani islaamummaa teessanuu isinii dhiise. Laki laki. Ajaa'iba qabdaawi. Laaladhu tanaaf laaladhu zulumaat dukkana nuti keessa jiru laalati. Dukkana nuti keessa jiru laal. Tanaaf ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. أمة خنا دكان الرا قال إفاد باسي. واني قرآن خنا سر ربوفنيف أمة خنا دكان الرا إفاد تقرتي باسوف. دكان إني كيسا جرو. دكان جاهلي دا دكان ولالو ما دا دكان قرتي إني يو قرتي ركت. ومن الناس من يعبد الله على حرف جيبرك أجرت وربي قبروجر. طرفك أجرت يو خيري نساتويته إطمئن بيا يو أركته مالك أركته زيك جي قرتي تا فا إسلام ما حريفة بقى تاتي جا يو مالك ويا أركته يو ركته هي ارتد إسلام ما كيسابا خسر الدنيا والآخرة خوني الدنيا آخرة كسارة جي ربي سبحانه وتعالى نفس القرآن خيس جرا هيخون. إذن تني دكنا مو دكنا مي ظلمات ظلمات لا لدو ركو إسا إسلام ما هو جوليد يو تبلت مو إسلام ما هو جوليد تني دوبه جاهل كنا جرماس خيو ركته إسلام ما هو جوليد أورادي إسلام ما بالو غوتني يو تبلت مو إسلام ما كنا أقول اللينجو حريف ماتي يعني في دجا وبليس قاروني يو غرتي غيا كيسا بلينرته حريف ماتي يعني في دجا. إذن دوبا قومي أكنا كتاب ربي رافقو قومي يوتو قم تغرتي أبلو كتاب بيخام بو كتاب نمني بيخو كنا قرأتا وبليسو نمني كتاب بيخو قرآن سا قرأتي سيغلي تدبور قرآ قرأي إبادة سا قرأي وان غاري دوبتي ديم. إذن قومي إلى أما لالدو غرتي مسجداس جارو ملي صلاة مسجد خيسن جير وتقومي سني بيكدو شكين غورين مسجد بيا فيته ديم سبي ساني دك مسجد بيا فيته ديم زوري ساني دك عصري ساني دك مغرب ساني عشاء ساني دك انجرن سلفي تك سلفي لم مسجدني اكان غدا خبر دو خنمني غرتي صلاة خاتيت سلفي سدي سبي ساني سلفي تك سلفين تك كفر دي غوت. إذن أينهم أي سجر الري سيله أي سجر الري. إذن هذا مصيبة. تناف ظلمات قرآن كان كتاب خنا قال لك كيفني نمني هذا قرتيك أبدو هانيخن أكنت قرتي غار الرسول باس هذا كان جبي فدو كسبت سينين جتو أبدو كسبت الباتا يو سينجان آي لكن كبدو بوني خورينا انتي بودا قريرا نغا كوتشيسا هانيك أبدو سينجان كون هذا ربيت سيقاله وحبل الله المتين هذا ربي خنچنه. إذن قرآني هذا ربي خنچن إسلام ما قرتي تاجايبات ولكن كنميو تتبطومت كنميو قرتي كفل قلومت إسلام ما انت قويا فيت صلاتي قويا فيت ديفتومت إسلام ما انت صومنا قفا قرتي صلاتي صومن نجدي بي ديفتومت إسلام ما انت قرتي تربان قودو صلاة ديفتي جمتا قفا صلاتي قرتي فرا قويا جمتا تديبتومت لا أبدا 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 سيقاله حتى لا لدو قرتي واني إني يادو أكا قرتي نصاران قويا لدا چرچي ديتوت يهودان قويا سبتي چرچي ديتوت مسلم نلين قويا جمتا مسجد لك قويا خان انجرو قويا خان دلقا ودلقا في سلانو لتندي مسنجا. إذن هذا ظلمات دكان قرتي أجايبا خيسير خسارات دا خيسير سيقاله ولماذا ما لفتاكم يقابليسو كتاب ربي خنا ديفتي أتي قرم ديمو ديمت فأين تذهبون جيب ربي سبحانه وتعالى كتاب خنا ديفتني قرم ديمتن كتاب خنا ديفتني قرم ديمو جرتن كتاب فلسفي في مالي في بلاقلا خنا قرتي دبفتامت قيتي مي سورة مرتي ميغا قراتا فولا ميغا قراتا قللالتا قراتا بيتا Maaliif gartee kitaaba kana gartee ududuba darbina? Maaliif waraa'a zuhuur gartee if duuba maa darbina kitaaba kana? Wallaahi kitaabni kun jiruu tee kasii tolchu isa qofa. وهذا لا شك في ذلك. Digirii 3 fidee 4 fidee 5 fidee jiruun tiyya tolti biraa galitan. Biraa gali ka jiruu tee sii tolchu quraana qofa. Hayaata kee fi duniyaa wal aakhira sii tolchu quraana qofa. خذ هذا بكل صراحة. Waan adii sitti himnaa, waan dhugaa sitti himnaa, gartee dhugaa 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 ajaa'ibaa. والله وبالله jiruun teen toltu بدون هذا الكتاب. Quraana kana alatti, quraana kana kan qaraane, isa kan baranne, isa kan qaraane, dawaa gartee dhiiftee, salaata kan salaanne, quraana kana kan qabanne gartee ni milkaawa jettee hin yaadin. Bakka abadan hin yaadin, abadan hin yaadin.